Ganama gaafa hirriba keerraa kaatu yeroo hundumaa Waaqayyoon galateeffadhu. Yaa Waaqayyoo, situ nagaatti na bulche, rafees dammaqeeraa jedhi. Kan hundumaa waan gooteef immoo galata kee jedhii galata dhiyeessi. Sababiin isaa rafanii kan achumaan hafan baay'eetu jiru waan ta'eedhaaf. Akkasumas baatee adeemuudhaaf gaafa kaatu tarkaanfii tokko utuu hin fudhatiin dura akkas jedhii uumaa kee kadhadhu. Yaa Waaqayyoo koo, ba'uufan jira, na dursii ba'i. Bitaatti, mirgatti, duubatti, fuulduratti ati na eegi. Hadaraa karaa koo sitti kennadhe, guyyaa koo sitti kennadhe, oolmaa koo sitti kennadhe, jiruuf jireenya koo sitti kennadhe, ati na harkaa fuudhi jedhii uumaa kee kadhadhu. Hamaa hundumaa ati narraa hidhi. Balaa akka malee ati na oolchi. Du'a akka malee ati na oolchi. Lafee akka malee cabu, foon akka malee bututu, dhiiga akka malee dhangala'us ati na oolchi jedhii Waaqayyoon kadhadhu. Ati na eegi, hamaatti dabarsitee nan kenniin, barruu harka kee irratti na ilaali, gaaddisa bobaa kee jala immoo na dhoffadhu, ija keetiin na to'adhu jedhii Waaqayyoo kee kadhadhu. Manaa ba'i. Egaa lafa ooltee, lafa turtee, iddoo oolmaa keedhaa nagaatti gaafa deebitee galtus Waaqayyoo kee galateeffadhu. Nagaan ba'een nagaan galeera, Waaqayyoo koo siyaa galatu jedhi. Halkan kees dabarsii Waaqayyotti kennadhu. Kan akkati gochuu dandeessu Waaqayyo siyaa gargaaru. Obboleessa koo, obboleettii ko, barichi ulfaataadha, barichi hamaadha. Waaqayyo kan itti baqatanii du'a oolan malee Waaqayyo irraa baqatanii hin baraaraman. Itti baqadhu, isatti kooluu gali, isatti of gati, isa amanadhu. Inni warra raawwatanii isa irratti of gataniif gaachana. Da'oo jireenyaati. Iddoo bara baraatis waan ta'eedhaaf. Waaqayyo si haa gargaaru. Ameen.